Gaafatanii beekan inni asii goosisuu malee. Ani mootiyyuu siif dhiise. Kana booda mootiyyuu ittiin deebiin. Akkasumatuma yoo godhu. Galatoomii ishee bareeddu koo. Itti araaramuudhaaf balleessaa hankeetti barsiiftamu. Kanaafuyyuu yaa dhufuu isallee waamee jira. Amma yoo tures ni eenna. Nan eega sabitti. Ani mootiyyuu baay'ee haasa'uu dandeenya namni jedhetu isa sa'aatiitti qaxaree mootiyyuu gahaa jira garuu hin geenye isa kan waamee fi akka se'ee firaa waamee namni jedheetiin wanta haasa'u jira jedhee waamee na ta'e garuu dhufuu danda'a hin eegna ammas iyyuu obsaan. Kabajamtoota hordoftoota yuutuubii koo egaa keenya har'ammoo kan dhufee fi hin beektu wantaan keessa jiru baay'ee sodaachisaa guddaa keessa jira. Garuu wanti haasa'ullee yeroo darbe hayyuullee maal akka gochaa turan argitaniirtu ta'a. Baay'uma tokko tumamee tureeyyuu baay'ee miidhanii turanii. Isaan irra darbee mootiyyuu namni inni akkas isa goosise nama isatti dhiyaatu ta'uun isaa baay'uma tokko nama dhibaa. Isaan irratti kanaaf mootiyyuu har'a mootiyyuu gaafa anallee lafaa ka'anii na sodaachisa eenyummaa isaatiiyyuu nama hin beekne. Eenyu akka ta'eyyuu gaafa hin beekne garuu baay'uma namatti ulfaata. Isa mootiyyuu namni isa akkas doorsisaa ture namoonni baay'ee isatti dhiyaatu wajjin nyaatanii dhugan nama isa jaallatu nama anis baay'ee ishee jaalladha ture garuu maaliif akka akkas goote naaf hin galle hiriyummaa isaati kan akkas goosiste gaafa hiriyyaa isaa akkas goosistu baay'ee namatti ulfaata. Namni akkanaa namni maaliif lafaa ka'ee akkatti nama akkana godhu bicha wanta dhugaan ta'e wanta hin beekne wayii irratti keessa seeneetiin gaafa nama akkas doorsiseetiin nama akkas goosisu baay'ee namatti ulfaata. Wanta itti amananii dhugaa ta'e tokko irratti osoo akkasitti nama goosisanii wayya ture gaariidha ture. Wanta maalummaa isaatiiyyuu adda maaliif akka akkas godheyyuu addaaf hin baafannetti dubartii wajjin taa'ee hariiruun dubartii wajjin deemaaraa jetteetoo namatti ergisiiste yeroo naaf kennuu didee maal ta'e sun immoo antini isheef ta'uu hin danda'u miknaata isheef ta'uu hin danda'u akkasillee hin jedhamullee. Nama gargaara jettee lafaa kaateetiin nama tokko nama isa bira deemte tokko gaafachuu ni dandeechi ture. Isa bira deemte hin gaafanne lafaa kaateetiin ijoolleetti ergisiiste akkas reebsiste akkasitti humsiste. Iluun maaliif akka akkas ta'u hin beeku. Inni mucayyoo san qofaa miti kan gargaara. Isheetti kan mul'ate mucayyoo san qofaa gargaaruu isaa ta'uu danda'a. Haayiluu anas gargaaraa ture. Namoota baay'ee gargaaraa haayiluu. Maaliif akka lafaa kaateetiin ishee gargaarte ishee akkas goote jetteetiin dubartii wajjin taa'e anaaf yeroo naaf hin kennu jetteetiin akka akkas goote bichaa hin beekan. Fi maal akka barbaadde ofii kiyyaa ishee gaafachuu barbaade. Kan namarraa dhagoo sun ta'e ofii kiyyaa ishee maaliif akka akkas isa goosiste gaafachuu barbaade. Maaliif namni har'a ana reebsisaa jirullee ishee ta'uu danda'a. Maaltu beeka nama akka ishee ta'uu danda'a. Namni lafaa ka'eetiin nama akkas nama goosisu maal jechuudha. Namaaf hin galu. Kanaafuu har'a ishee asitti arguu barbaade bilbilee fi eegaa tureyyuu na ilaalaa turte garuu maal akkanaan jettu hojjumaan dhageenya. Afaan garbachuuf baay'ee walitti dhiyaanna. Baay'ee jaaladhallee haayiluu biraa ishee baay'ee ishee jaaladha. Baay'ee ol jaalatu isaanillee baay'ee olirraa bareedu. Osoo natti yookiin dhuftee natti himtee akkana ta'aa jira jettee natti himtee wanta tokko anarraa dhaga'uu ni dandeetti ture. Osoo na gaafatteellee wayya ture bareeda ture. Isheen nan gaafannee oliinaan ni haasofna garuu nan gaafanne lafaa kaatee gaafa akkas goosisu baay'uma tokko namatti ulfaata. Kanaafuu walii qaba bilbileeraa fi yaa dhuftu. Ammaayyuu nan bilbilaa fi na jalaa turte. Bilbilli ishee ammaa jira. Ifaadha jettee garuu na ilaalaa jirti. Hello. Micoo tasuma asirratti dhufe. Amma isa geettaree seegaa jira bara iddoo siin jedhetti. Manaa jirtanii? Eeyyeen. Tokko lamanii. Lafi karaa gubbaa dhaabbadhee seegaa jira. Dafi. Ani akka isheetti aaree jiru hin beektu sarumaayyuu gadni koye. Firaan nama akkasiillee hin turre maaliif akka akkas goote bichaa attuma eenyu jetteetu maafteetiin ta'a garuu akkas hanga fitillee watti haaftee akkas gochuun isirra hin jiraatu. Namni tokko nama tokko lafaa ka'eetiin gargaaruu danda'a ni gargaaras. Maaliif akkas goote osoo jettee ni bareeda ture.
Lafaa kaateetiin nama jaalatu nama waggaa meeqa dura beektu lafaa kaateetiin yoo akkasii goosistu baay'uma tokko namatti ulfaata yaaduuf illee. Wal qabaa hunda ishiin jettu si mataa dhaga'uu naaf wayyaa. Dhufaan jirtu. Daqiiqaa tokko naan jettee hanga ammaatitti immoo iyyuu dhufaan jirtu. Dhuftee isheellee dabbaree jira akkas godhuu isheetitti itti gabbiteetti ta'uu danda'a. Maali amma kana suuruun? Cidhaan beeksisni itti barbaade namoota taaksiin fuuldura. Kanumaayyuu na hammatti adeematti. Maal jechuudha? Maal jechuudha jettu? Bareedu kun Sira harka keetiin ilaala. maaltu jira? Qoosaa keessa jiru sitti fakkaatee fira? Maaltu ta'e? Qoosaan jiru ammoo wanti jiru hunduu takka takkaan akka haasofnu barbaada. Kun nagaan jedha akkuma duriitti nagaan jedheeti isaan booddee. Nagaa siin jedheera. Amma kanaayyuu ati nama gaarii turtee nama gaariidhaas jedheetu maal nagaa isaa haasofsiisaa jira. Ati immoo tuyyuu gaafa lafaa kaateete asirraa dhaga'uu barbaada. Nama nagaraan jiru maal jechaa jirtaan addi siqina dubbisa akkuma Yaadumaan itti seenu. miira keessa jirtu kun miira keessaa bahi malee maalidha akkas ta'u? Akkuma ta'uu barbaadde fira. Yeroo si bira dhufu jechuudha. Waan hunduma koo sitti madhee si wajjin boqochuuf malee miira akkasii si mattadhe si eegaan Gaafa akkasiin godhin dura kun firaa natti himteetiin na haasofsiisuu qabda ture. Maal taatati garuu wanta hunduyyuu natti haasa'u natti na gaafatteetiin wanta jiru osoo anarraa barte akkuu gaariidha ture. Kan baasaa hunduu ga'u maaltu si geesseeffa? Amma san hunduu deemtee. muka jigeettii dhagaraan meeqaa jedha baay'ataa jedha beektee Oromoon. Ganni kanaan dura dhuftanii beektu mi'a aniifaatiin erga walirraa faganni tureerra. Atis ta'ee beekaanis namoonni naannafaa jirtan gaafa inni miidhamu gaafa nan immoo viidiyoo isaarratti otoo hin beekin viidiyoochi kan waraabamee beekaan kan sagadhiisu godhe. Hawaanuma jiru baqaanii jechuudha jalqabumayyuu akkaatiin miidhamuuf reebamuuf bitan kana kan hin godhe. Akkas gorsisuun qabdu ture bar. Akkuma Gandama isaa deemtee isa gaafachuu qabda ture. Maaliif kana gootee jirti? yeroo nuti hin jiru akkas ta'uun keessanii naaf hin galaan hin jiru anan. Namni tokko Akkanatti nama reebaa fira maal taati? anis nama sanaan ikkoo balleesseera balleessaa Dhugaas jechuudha. Nama reebuu fi nama reebsisu jiruu kiyya keessatti jibbee jira. Maaliif akkas gorsista? Gaarummaa sitti fakkaatee fira. Odaa siif danda'ame deemtee isa gaafachuu yoo isa gaafachuuf siif mijalatee immoo bilbila kiyyaan qabdaan ta'e na bilbilteetiin maaliif akkana gochaa jiraatiin jettee tokko osoo na gaafattee hamma ta'e tokko narraa baruu ni dandeetta ture. Lafaa ka'eetiin nama tokko gargaaretti inni ishee qofa kan gargaaraa ture fira. Ishee qofa gargaaraa kana jechaa hin jiru. Amma yoo hundi keessanii miira mataa keessanii gaggeessaa jirtu malee namni tokko miira koo naaf hubachaa hin jirtan. Ani balleessaan goonees ni jechaa hin jiru. Jalqabuma isaayyuu balleessaa godheera. Balleessaa koof nana dabamaa dhiisu mana hin gaafadhaa jedheera. Garuu ani ijoolleen isaan erge sana akeekkachiisaa duwwaan jedhe malee reebaa hin jenne. Yoo nakaa yeroo asii jedhuudhaaf ta'e yoo kuma itti dubbatee ta'uu danda'a. Yookiin immoo isaan wajjin tokko lama jedhe gaafa deebisuuf ijoolleen aartee rukuchuu dandeessi. An kana quban qabu. Garuu akka akeekkachiifamuuf Ammuma saniyyuu ga'uu sirra hin jiru. Ati immoo jechuudha keeziin kun jiru iyyuu ati iyyuu dhuftee irratti maan turre bakka gaafa inni miidhamu dhuftan malee mucoo sun akka deeggaraa jirtan akka ishee beektan namni tokko natti namni tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Maal yaaddati keessa keetitti? Inni kun ishee qofaamti ka gargaaraa ture fira. Anas na gargaaraa ture gaafa. Ati nama biraati. Ati nama biraati. Nama kan kooti ani siifi ishee wajjin wal argomsiisaa hin jiru. Nama kootii kan jedhamu sun ta'e nama rakkate hunduu gargaaruun dirqama. Ani kun rakkatte gargaaruu dhiisuu ishee miniin kan isa ammas na dhiphisaa jiru anaan. Ani yeroo sanatti atiin tibba sana yeroo naaf kennaan turre wal argaan turre lolaa kaasaan turre naannoo manaan turre. Maaliif bilbilti kanatti nimi? Bilbilli kan keenya san ejjoteeti immoo isin maal dhufti nan gaafanne mee fira maal keessa jirta ati fatii rileeshiniin keessa maaltu gaafa jamaa sassaabamtanii wajjin taphattama dhugdan kaaffee deemtan firaa meeree sassaabbattanii gaafatanii beektu hundi keessan. Naaf deebis gaafatanii beektu. Atis migira mataa kan kee beekaas miira mataa isaatiiti malee balleessaa koo na gabamaa isin hin jedheedha garuu olmaan akkas caale kun atiin baay'ee mana goo'essaa fideeti. Ani immoo bilbilee firaa rakkoo akkasiitu na mul'ate namaan gargaaraa jiraan hin jenne. Isoo kee isin iyyuu wajjumaan baddan bakka wal qabatanii baddanii natti fakkaatan isin namaatiin. Amma wanta keessa ture wanta achiin keessa ture beekaatu Qoban qaba eeyyamman qaba. kan nuti wal geenyeetiin waliin sassaabamneetiin teenyee haasofnee nyaannee dhumnu quba qabda malee maal keessa ture maal keessa akka jiru hanga ammaatti wanti quba qabdu hin jiru. Wanti nu keessa jiru quba hin qabdu.
kan nuti wajjin keenya kolfinee taphannu quba qabda malee. Ati dhuftee na gaafattee kan inni sababa kiyyaa fi ishee wanti inni waagaa inni naaf hin kaffallitin. Ayyeef yeroo sanis jechuudhaaf ganni itti maatiin turenan rileeshiniin jiru wanta isaaniif gochaa jirtu kuni namni kamiyyuu akkuma hiriyaasaatiif yaadu dhimmamutti ani dhimmee fi dhaabadhu miila kee gabaabsii. Akka jaarsaatti yoo ta'e namoota biroo wajjin goota malee kophaa kan kee dhiibbaa mana goof irratti fudhattee murtoomna goon irratti fudhattee akkatiin goonidhe ati dhaabaan ture dhoowwaan ture laalatti viidiyoo kanaan gadhiifamaa turen itti maatiin turenan maaliif inni dhimma keessan faana baqqaa qaari'eera sokkeera na bira hin jiru. Akka nama tokkotti akka hiriyaasaatti manatti dhaga'ame naanis. Anis kan barbaachisu kun firaati amma ta'illee isaaniiti isaatti nagaa qabdatu. Kan miidhame faana deemaniitiin miidhama san keessaa baasuudhaan malee kun isaati isaanii tokko kan barbaachisu kun nama miidhame saniif namni barbaachisa malee ati rakkoon qabu bara wajjin sagalee kiyyan barbaachisu jechuudhaan anis arguun qabu dhimuma keessaniif san hin jenne baddaa qaaduu qabaa jechuudha. Akkas jechuu qoomti. Akkasiin jechaa jiru. Yeroo waliif kennitaniiti osoo haasoftaniitiin wajjin. Eessa jira yeroon isaa yeroo bakkeetti yeroo dammeetti yeroon kan keessan yeroon kan kuuf kan isaa akkoo isiniif laatameera. Kan isa jaabu hojiiyyuu galaan jiru manayyuu galaan jiru kanatti aanaan baay'ee kana dhibiyyuu kana ture bakka. Isaan booddee gaafa dhimmi keessan tasgabbii godhatu ishee wajjin qaaree bakka ishee rileeshinii keessan jidduutti waan birii natti fakkaatenan dhimma gargaarsaa ana gowwoomsuuf yaadame jedhee yaade malee dhugumatti miidhamsa na fakkaatu akkas miidhamte yaadne kan see jaayu. Ani immoo miira koo naaf hubatta malee akkas qeenansa fakkaatee diimattee ni eegda jedhee yaadne maaliif kan akka riyaakutti akka obboleetti kooti siin qaban beektaa maama. Ani baay'ee naare dabaree koo deebisee nu baay'ee naareen dhugaa kan isaan beekaa fan akkatti naarreen barreessaa kottu ana namaniif garuu dhannaatii na cina jirtan si si'aati fi bukkeen jirtu isa bukkee jirtan. Ati bihin baddee sirumaa hin firu maal si hubadhaan maal humna barbaadan manni kan koo banaadha laftochi kan koo banaadha humna barbaadan manatti biyyaa bilbilbeen lukkuu maal irra turte namni natti haaruu danda'an jechuun bilbilfan keessa akka ture maama. Naaf ture bilbilli koo. Ayyaa ta'u. Egaan iddoo sanaa baheetiin jedhee maaliif bilbilteetu nan gaafatiin. Akkam jirtaa baga nagaan baasee kun ni jedhama ture fira. Asaan irratti sittaalee baqaa baay'ee tokko sirraa fagaadha. Gaafaati immoo biyya lafa kaateetiin kana gootu immoo baay'ee mana aarsita. An lafaa ka'ee miti maamaatis too bakka koo buutee osoo riyaan kan kee ati wajjin haasoftanii kura koo keessa furuu ni dandeessita. Maaliif nama gargaartan? Ani hin jenne ammas nama gargaaruu danda'a garuu amma kana gati kaffaluun maaliif barbaachise? Isheenumti eenyudha kan jedhu malee ani noo hin gargaariin hin jenneen. Waa'ee gargaarsan waliin mari'annee min kan isa ajaa'ibu. Isaa murtoo isaa fudhatee fumaaf badee bakka. Namni koo wanta itti yaadeeti wanta isa dhiphise tokko ni godha. Amma ayiluun nama ishee gargaaru kootitti baay'ee manatti ture. Ati immoo iyyuu lafaa kaateetiin ishee gargaaru isaatitti aaruu ni dandeetta. Nama aarsallee. Fira garuu gaafa isa hubattee jettee osoo isa gaafattee maal taate maaliif akkas gooteettee wanti kun hunduu ayiluun akkasitti hin miidhamu ture. Amma deemteetiin nama itti ergisee akkasitti humsees maaliif akkas gootee nama baay'ee gargaaraa ture. Anis isaatiinis kan beektu. Miidiyaa irratti hin baafne malee nama baay'ee gargaaraa ture. Ati inni kan isa aarse mucayyoodhaaf birrii kennuudha moo wanta biraati? Ani akka kanaa garuu jira isa. Birriin mucayyoo ofii kenne santu osoo sitti himin kenne santu si aarse moo firaa maalidha? Na beektaa dhimma birrii akkanaan aarsinaan yeroo sanatti nama baay'ee gargaaraa ture. Nan beekaa wajjin namoota iddoo akka gargaaraa tures nan beek natti himaas ture akka nama gargaaraa nan beeka garuu kan ishee adda ta'e beektee jalqabatti achumaan badee itti fufee isheen arganii jaarratti karaa isaatiin isaan booddee immoo bilbilli kiyyaan ka'uu bilbila isaan hojjetu gaafa ta'u akka nama kamitti akka shamarree kamitti natti dhaga'ame bakka mi'a addaaf natti dhaga'ame malee maallaqni koon namoota hedduu gargaaraa ture gosna bukkeettanii dhimma maallaqaatti bakka hojii na beektaa matis. Isa wajjin deemteetiin nama rakkate saniin gargaaruu qabda ture kan sirraa eegamu fira. Maaliif akkas godhe jechuudha. Kana gochaan ture kan dhimuma ishee gaafa ta'u natti dhaga'ame bakka hin bahe jechuun ifa bahe bakka addabaabaa ima bahe keessattuu otoo ani bukkeessa jiraadhe normaali ture beekte an gaafa nurraa fagaadhu inni ifumaan ifatti bakka. Garuu ati ayiluun akkas gochuu isaatiin wanti nama gaa'een hojjechiisu sirrii tokko illee itti hinaaftee tumsiistee reebsisuuf ergitee isaan immoo iyyuu siitumanii lafa sii kaa'anii amma bu'aan irraa argatte jira fira. Moo gaabbiidha maal? Ati miidhamus ammas gammadaan jiru. Itti gammadee miti reebaas jedheen argine beekte ta'ee moo wanta itti mul'ata dabamaa jedheeraan ammas. Anna wantumayyuu waa'ee kanaas nadda ulatti ulfaatee jiran. Ati immoo riyaa koote obboleettii koote ni hubatta eessatti maal jiraatti garuu
Ilma nu hubachaa hin jirtu. Yeroo walitti deemti kun baay'ee namatti ulfaata. Ati irratti akkas yaaddeeti hanga sun goota jechuun yaaduufiyyuu baay'ee namatti ulfaata. Akkamitti akka yaaddee goosiste bichaa hin beekamu. Guyyaa san maal akka yaadde Ammas na dubanne jechuudha. Ganyi. Ani matumayyuu reebaa hin jenneen. Bakka reebame amma waan tolfu jira. Bakka miidhanii namni reebame hin jiru. Waan tolfu hin jiru. Amma garuu kan fuulduraa sirreessuudha. Ani amma akka biyyaatti yoo nuti bira dhufeetiyyuu yoo siif danda'ame ati waamtee akka walitti qaamanis argee waan jiru dhiifama gaafachuu danda'u. Maamilee kanaaf taatu si barbaade bakka jenne. isaa mana barbaadamte amma wanti darbee beeksistee kanaa booda garuu wanta akkanaatti ittumaayyuu yaaduu hin qabdu ture bata. Bareedduu koo kan akkana hin goone iyyuu ati hin beektaa. Sirriitti na beektaa. Ni beeka ture garuu gootee si arge kan maalaa godhu. Ishi balleessee sis dhiifama si gaafadha dhiifama. Amma ana osoo hin ta'in kan dhiifama gaafachuu sirraa eegamu osoo ta'eyyuu osoo meebisii godha jedhamee yaadameyyuu amma inni baay'ee miidhameera. Sanirraa immoo haaf nama akkana na goosisa jedhee hin yaadne irraa yaada isaa keessatti fudhamnee akkas ta'eeti baay'ee nama itti ulfaata. Ana osoo hin ta'in kan dhiifama gaafachuu qabdu osoo ta'ellee isa miidhuu si godhu ta'e. Hundumaafuyyuu namni hin balleessine hin jiru. Atinis balleessiteerta. Ani mootiyyuu har'a kan siwaamee fi balleessaa keessan irraa barcheessinii akka jettuuf malee akka ati miidhamtee achi hafteetiin yookiin akka ati isa reebsiste sirreebsisuudha. Ati baay'ee haayiluu ni jaalatta ni beeka. Innis akkasumas jaalata. Jaalala irraa kan ka'e mootiyyuu har'a mootiyyuu dhiifama siin godhu jedheetiin hin yaadu. Kanaafuu achi qofaa miti kan waame. Atis haayilus waamee jira. Meebii eeyyeen. Ammayyuu rakkoon tokkollee hin uumamne sodaatiin. Maaliif balleessitee toona ta'eef yaa ta'u. Amma dhiifama si akkasii akka hin gaafatta dhiifama yoo ati ni gaafatta ni beeka inni asii goosisu malee. Ani mootiyyuu siif dhiise. Ishi Kanaan booda mootiyyuu ittiin deemu. godhu akkasumatti mayyuu godhu. Galatoon ishii bareeddu koo. Naa jiraadha. Itti araaramuudhaaf balleessaa hankeetti barsiiftamu. Kanaafuyyuu yaa dhufu isallee waamee jira. Amma yoo tures ni eenna. Nan eegaa sirriitti. Ani mootiyyuu baay'ee haasa'uu dandeenya namni jedhetu isa sa'aatiitti qaxaree mootiyyuu gahaa jira garuu hin geenye isa kan waamee fi akka se'ee firaa waamee namni jedheetiin wanta haasa'u jira jedhee waamee latee garuu dhufuu danda'a hin eegna ammas iyyuu obsaan. Garuu firaa akkas gochuu